karaa irraawwatas waan waraqaarra jirus lafarratti nama agarsiisuu danda'edha. Magaalaa Galamsoo keessatti warri as keessa jirtan kun beektanii misooma waggaa tokkotti eegallee waggaa lama eegallee waggaa sadaffaa sadarkaa irraa kana geenyee jira jechuudha. Kana keessatti qooda olaanaa kan qabu lakkii hin dandeenye, lakkii baajannee jirre, lakkii hammana keessaa bahuu hin dandeenye jecha jedhu san injifatee hin dandeenyaa kan jedhu. Kanaafuu bo'oo tolchuu amantaa irraa baranne jechuudha. San durattis hojiileen eegalaman jiraatanillee akka magaalaa Galamsootitti yeroo duraatiif dhagaa lafa hafee uummatatti kan agarsiise amantaa. Ini Isnin biar Magalang Galamsoo tun dhugaa dubbachuudhaaf maqaan isii maqaa guddaa. Hojii misoomaa isii keessa jiru immoo akka maqaa isiitiin. Magaalaan Galamsoo asirraa addunyaa irratti beekamu, asirraa hanga Maqaleetti beekamu, asirraa hanga Cinaaqsangatti beekamu, asirraa hanga Mooyaaleetti beekamu. Garuu magaalaa Galamsoo kana gaafa laalu misoomni isii qaba, isii madaalu. Maali? Amantaa magaalaan kun akka magaalaa taatu akka jijjiiramu itti yaadee osoo karoorsi raawwatu magaalaa kana jijjiiruu keessatti akka magaalaan kun immoo magaalota godina keenyaa miti magaalaa isaanii fakkeenya taatu hojjechuu keessatti lafa qabsiisuu keessatti tarree magaalaa keessatti hiriirsuu keessatti gahee olaanaa taasisuu keessatti gahee qaba waan ta'eef nutillee akkuma galatoomaa jechuun ni barbaada. Akkuma bulchaan keenya kana dura jiru silaafa ta'e hojii baay'ee karoorfatee jiru. Magaalaa kanarratti hojii baay'ee ni hojjetama. Magaalaa kana silaa ture namni ni fedha, hooggansi kunis ni fedha, uummanni as jiru kunis ni fedha. Garuu kaampaaniin nuti keessatti akkuma torbaan dabre gaafa gaggeessu bulchaan keenya jedhe namuma tokkoon gaggeeffamu. Gaafa suuqiin baddee isaa kun suuqii baddee isaa sana jijjiiruudhaaf nama humna qabu fuudhanii ni geessa. Gaafa suuqiin machaaraa waan taate hacuroo gaafa taate namuma tokko kun ergama paartii. Paartiin bakka hanqinni jiru nama naa jijjiiratu nama hojjaa yoo biyyoo onnee teenya keessa jirta bakka deemtutti rabbi si hojjaa jiraatu magaalaa kana akka rukkani jedhu bakka ati magaalaan kun ni geessitee ati sun caalaa geessine si garsiifnaa galatoomaa. Magaalaa kanarratti hojii hojjetamaa jirti. Itteenii kan akka seera tajaajilamtoonni bilisaan kan qabne akka sa'a lamatti ta'ee sa'a jala nuti murteessinee bifa baawusaa kan taasisnee mobilii qilleensa murteessinee magaalaa Galamsoo deemnee gaallawwan waan barbaadu waliin jennee koree magaalaa Galamsoo fi hoggansa magaalaa Galamsoo keessatti uffata dhaabbiraa dheessuu Karena kan anika itu kita bisa korek anak ro, jangan so aku Abdul Baga beberapa tahun ini mulai lakukan ini maka betul-betul nanti sampai kajian renteran aku berlaku ini jangan kajian ada waktu dan betul-betul cara mereka sebagai negara ini jauh berbeda karena
wanta nuti baay'ee You're